dhiiga jaynoota meeqaatu irra dhangalaafame hayyuu meeqaa fi meeqaati turra wareegame ifin dadhabsiisina sirni gadaa Oromoo abadan hin diigamu ABO'n hin diigamu waboon keenya hin diigamu sadeenuu dhiiga lafee gootaatiin ijaarame dhiiga jaynoota meeqaatu irra dhangalaafame hayyuu meeqaa fi meeqaati turra wareegame ifin dadhabsiisina humna teessanii oli sirni gadaa Oromoo abadan hin diigamu ABO'n hin diigamu waboon keenya hin diigamu sadeenuu dhiiga lafee gootaatiin ijaarame halkani deema malee waraaba kopheen qabu cabseen nyaata malee leenci gaachanaan qabu jarri lachuu bineensi bineensuma kanuma kan daranii walirra wayyaan qabu hiddaatu dhiiga malee xannachi dhiigan qabu yonaadir taate malee gariin hayyoota keenya hoggana keenya jenneenu jala fiiga malee leecalloo nurraan qabu leecalloon xiqqoon qabdu waan keeysan jabee ifadhaa yaa qaciicaa lammiitiyya yobbaan hiyyoomse malee seenaan hiyyeeysan qabu wagari ayli jaje gari gowwoma jaje birbirsa fiin xaggalchee kanniisa ayli jaje birateeyse kajeelti wenni gowwoma jaje waan jalliseefuu qaba jallawaa hambaan qabu mukaan fottoo isan daafkaa gowwoma jaje anaanaan hamatuuni hamachiisa malee hasawasaanii tirraa yaanni isaanii naagale idaanamu waaqilanaa fi waraabo malee keenyu malee injisaniiti qawwee harka guuranii nurratti duulichisanii bineensa foonnu nyaatee dhiiganu xuuxaa ture guuzanu yaammatanii ola deemaa Oromoo osoonni lubbuun jiru osoonni dhidhiitatu ibiddaan affeelani garii manaa baasanii ajjeesanii darbanii awwaallata dhorkanii bineensa nyaachisanii akkana keessa jirra gurraanni dhageessanii maal eeydayyaa Oromoo qaciichaa lammiitiyyaa maan kaanee tetteessanii gariin keenyan dammayne yaa Oromoo arralle lafee warsee isaan cabxuu yoo waliin cabsan malee akka lafee warsee isaatti numa waliin caccabsaa jiran dhiiroo arralle heddummeeyseen nu uume rabbiif galannaa gayu sila akka dunu duulaniin qaata dachirraa dhumne rabbumaaf jirra malee si dhufee naanafadhu mallattoo guyyaa roorrootti wal abdachiisaniitti walii dirmatanii roorroon firraa dhorkanii laftuun harkaanuun qabdu tunta duriin gargari ka'aa garrii afuufaa itti hoyyoobbee isine haatti golgolee isinu akkas malee jiidhanii nagayanuun kennani yookaan hadaamii ollaa qoree agamsaa jirtuun garaagarummaan qabnu nagayarraan harkannu nu tuttuqundiisanii maqaadhaan baduu mannaa mataan baduu wayyina mirga boortaan saamamne boortaan deeffachuu qabna hordaa isaanii buqqifne yoo lafaan tumne malee nagayanuun harkennani gurranuun liqeeysani ibsosobuun baddina afaan qawweetiin malee bilisummaan hin jirtu waboocinaa hiriiraa karaan nagayaan jiru fayyaataa koreen arra sirna kana nu yaadachiiftan keessaafuu dhaloota arraatiif waan guddaa gumaachitanii galatoomaa fayyaataa keessaafuu hayyoonni keenya hagi tokko biyya kana eegaan dhufe jara keenya haga waggaa 10 jira hayyoota keenya namuma murtaa'e tokko hammuma tokkoon dantaa Oromoo tana jala ka hukkufu harka kaan dantaasaa jala fiiga aangoosaa jala fiiga
warri duratti mataarratti baadhannee dabilmaayindi qaban jennee qabsaa'onni Oromoo mataarratti baadhatee maqaa isaanii kana deemaanii ture hundinuu warra akka nu harkatti tattahannee harkitanii hammi ammoo dantaa Oromoo tana jala kukkufaa jirtan dhugaa dubbachuudhaaf abaluu fi abaluun jechuu baadhees galata qabdan hortee Oromoo tana biratti galatoomaa jabaadhaaf.